Dhaabbilee fi mootummoonni alaa gama miidiyaa isaaniitiin mootummaa Itoophiyaa burjaajessuuf carraaqqii taasisaa jiru jedhan deetaan ministeera dhimma alaa Ambaasaadder Reedwaan Huseen. Gareen shoror keessaa buuti iddoowwan naannoo Amaaraatti weerarri qabatetti qabeenya birrii biliyoona 200 fi biliyoona 70 olitti tilmaamamu mancaase. Qonnaa utubaa dinagdee Itoophiyaa ta'ee mala qonna ammayyaa utubuuf gahee isaa ba'aa jiraachuu dhaabbanni dhiyeessii meeshaalee qonnaa keenyaa beeksise. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa televiizyinii Itoophiyaa irraa oduu sa'aatii kanaa waliin Taaddasaa Tarrafaati hanga xumuraatti nu waliin tura. Dhaabbilee fi mootummoonni alaa gama miidiyaa isaaniitiin mootummaa Itoophiyaa burjaajessuudhaaf carraaqqii taasisaa jiru jedhame. Deetaan ministeera dhimma alaa Ambaasaadder Reedwaan Huseen turtii Aljaziiraa waliin taasisaniin mootummaan deeggarsa namoomaaf haala mijeessaa jira malee danqaa hin jiru jedhanii jiru. Itti gaafatamtuun pirees sekereetiriyaatii waajjira ministeera muummee Billanee Suyyum CGTN waliin turtii taasisanii jiru. Bal'ina oduu kanaatiif Awwal Huseen. Miidiyaaleen biyyoota lixaa haala yeroo kaaba Itoophiyaan ol qabatee odeeffannoowwan sobaa fi qaama tokkoof looganiin mootummaa irratti dhiibbaa uumuuf yaalaa turaniiru. Ammas carraaqqii isaanii caalattuu cimsanii itti fufaa jiru. Haa ta'u malee hooggantoonni olaanoo mootummaa Itoophiyaas tibbana carraa argataniin dhugaa Itoophiyaan qabdu miidiyaalee idil addunyaa kanneen irratti ibsuuf yaalaa jiru. Aljaziiraa wajjin gaaffii deebii kan taasisan deetaan ministeera dhimma alaa Ambaasaadder Reedwaan Huseen ejjennoo mootummaa Itoophiyaa ibsaniiru. Labsii yeroo hatattamaa wajjin ol qabatee saba korrattiidhaan xiyyeeffatee ragaafiin jedhu dhiyaateefira. There is no systematic arrest. Seeing the state of emergency. Hidhaan qomoo irratti xiyyeeffatee hin jiru. Garuu erga labsiin yeroo hatattamaa labsamee booda uummatni dammaqee kan nageenya isaa eeggatu mootummaan hubachiiseera. Namootni waan haaraa hin baramne yoo argan poolisiif eeruu akka kennan gaafatameera. Kanaanis poolisiin namoota murtaawaa to'annoo jala oolcheera. Garuu ammoo saba tokko irratti kan xiyyeeffatee miti. Poolisiin eeruu kennameef bu'uureeffachuun hawaasa hunduma keessaayyuu kan shakke to'annoo jala oolchaa jira. It will not be systematic. It will not be from one ethnic group. It would be from all walks of life. Gaaffii deebii kanaan gaazexeessituun Aljaziiraa rakkoolee uumamaniif mootummaa Itoophiyaa qeequu irratti xiyyeeffatteetti. Mootummaan hojjettoota dhaabbata mootummoota gamtoomanii keessattuu ammoo kan dhaabbata sagantaa nyaata addunyaa WFP keessa kan hojjetan maalii fide gaaffii jedhu kan gaafatte yoo ta'u deebiin Ambaasaadder Reedwaan Huseen namni sababa dhaabbata gargaarsa namoomaa keessa hojjeteef hidhame hin jiru kan jedhudha. Mootummaan gargaarsa naannoo Tigraayiif dhiyaachuu qabu danqaa jira. Yeroo ammaas konkolaattonni midhaan gargaarsaa fe'an 300 ol magaalaa Samaraatti ugguramaniiru kan jedhu gaaffii biroo gaazexeessituu irraa dhiyaatedha. There are two factors for that. One, Kanaaf dhugaa lamatu jira. Tokko qaamni wal fakkaatu konkolaattotni 800 gargaarsa fe'anii naannoo Tigraay erga seenanii booda yeroo ammaa loltoota fe'aa jiraachuu kan biraa konkolaattotni gargaarsa fe'anii dhaabbatanii turan 300 akka naannoo Tigraay seenan eeyyamameera. Balaliin xiyyaaraa gara Kombolchaa fi Laalibalaas eeyyamamaniiru. Kunis waan har'aa raawwatamedha. Rakkoon jiru garuu hulaan deeggarsi irraa geejjibsiifamu gara wiirtuu lolaatti geeddarameera. Haleellaa raawwachaa kan jiru garuu mootummaa miti. Mootummaan ofirraa ittisaa jira. Dhaabbileen gargaarsaa ammoo qaama hulaa nagaa wiirtuu walitti bu'iinsaatti geeddaree fi konkolaattota 800 midhaan akka hin feene gochuun loltoota ittiin fe'uuf oolfataa jiru. Qeequu fi komachuu hin barbaadan. Gaaffii deebichi itti fufuun haala amma jiruun waraanichi gara magaalaa muummee dhufuun hin hafu jechuudha gaaffiin jedhus gaazexeessituu Aljaziiraa irraa deetaa ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Ambaasaadder Reedwaan Huseeniif dhiyaateera. Is conflict coming to the capital inevitable? The conflict is not coming to capital. It's never came to capital, but there is. Walitti bu'insichi gara magaalaa muummee dhufaa hin jiru. Yoomiyyuu dhufuus hin danda'u. Duula ololaatu oomishamee namoonni aangoo mootummaa gadhiisan. Mootummaanis rakkinicha furuu irratti xiyyeeffatee akka hin hojjenne bifa qindaa'een carraaqamaa jira. Waraanichi yeroo ammaa magaalaa muummeerra kiiloomeetira 100 lakkaa'amanirra jira. Magaalaa muummeetti dhiyaatan kan jiru oduu dharaa walta'iinsa qaamolee fi dhaabbilee miidiyaa kanneen akka CNN, New York Times, Fox, BBC fi Reuters fakkaataniin qindeeffamee hojjetamaa jira. Kuni itti yaadamee odeeffannoo dharaan
ummata Itoophiyaa fi hawaasa addunyaa gidduutti burjaajii fi garaagarummaa uumuuf kan qindeeffamedha. I hear what you're saying. This is to create hysteria among Ethiopian people Right. and international community. Gama biroon pirees sekretariyaatiin waajjira ministeera muummee Billanee Siyyumis haala yeroo irratti televezyiinii CGTN wajjin gaaffiif deebii taasisaniiru. Gaaffiif deebii kanaanis Itoophiyaan dhiibbaa alaa kamiifiyyuu akka hin jilbeeffanne himaniiru. Garuu ammoo carraaqii gama gamtaa Afrikaan taasifamuuf beekamtii akka kennitu dubbataniiru. His Excellency President Olusegun Obasanjo is designated by the African Union. Kabajamoo pirezidaantii Olusegun Obasanjoon gamtaa Afrikaan ergamaa gaanfa Afrikaa ta'uun kan muudaman. Nuti qajeeltoo rakkoo Afrikaa fi fala Afrikaa jedhutti haalaan amanna. Hojiirra oolmaa isaatiifis ni carraaqna. Kanaafuu murtoo gamtaa Afrikaa ni kabajna. So we respect the decision of the African Union. Gabaasni Reuters tamsaasee qajeelfama bu'uuraa labsii yeroo muddamaa kan hin hubanne ta'uu calaltuun odeeffannoo wayitaa beekseera. Akkaataa labsii yeroo muddamaatiin lammiileen wayitaa bakkaa bakkaatti socho'an waraqaa eenyummaa qabachuu qabu jedhus gabaasni Reuters baasee namoonni sabummaa isaaniitiin adda baasuuf ta'e jedhamee gabaasni hojjete dhugaarraa kan fagaatee fi fudhatama kan hin qabne ta'uu beeksisee jira. Gabaasni Reuters tamsaasee qajeelfama bu'uura labsii yeroo muddamaa kan hin hubannee fi hojiirra oolmaa labsichaa kan faalleessu akkasumas fudhatama kan hin qabnedha jedheera calaltuun odeeffannoo wayitaa. Gareen shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay iddoowwan naannoo Amaaraatti weeraraan qabatetti qabeenya birrii biliyoona 200 olitti tilmaamamu mancaasuusaa biiroon pilaanii fi misooma naannoo Amaaraa beeksisee jira. Sababa weeraraa garichaatiin naannoo Amaaraatti lammiileen miliyoona 6 ol rakkoo garagaraaf saaxilamuu simee jira. Aliyyi Daddafoo dabalatasaa qopheesseera. Gareen shororkeessaa Abuut naannoo Amaaraa iddoowwan weeraraan qabatetti namoota nagahaa ajjeesuun dubartoota gudeeduun alatti qabeenya mootummaatii fi namoota dhuunfaa hedduu saamee jira. Hidhattoonni garee kanaa mana nama dhuunfaa seenuudhaanis qabeenya akka beeladaatii fi qabeenya dhaabbataa ta'an mancaasanii jiran. Gareen shororkeessaa kun godina Gondar Kibbaa aanaa Nifaas Mawucaatti gocha badii fi gara jabeenyaa raawwateen hawaasni naannichaa miidhaa garagaraatiif kan saaxilaman ta'uu ni dubbatu. Shashaw lubbuu keenya baraaruudhaaf qabeenya keenya irraa baqannee turre. Guyyaa 3 booda gara qe'ee keenyaatti yeroo deebinu loowwan keenya hunda rasaasaan rukutanii nu jala ajjeesanii fixanii. ያለ የሌለው ንብረት የሌላቸውን ሁሉ አምጡ እያሉ qabeenya qabnu hunda fidaa jedhanii nu doorsisaa turanii. Nuti kan dhufneef gadoo dhuunfaa keenya ba'uuf dhufne jedhanii qabeenya keenya hunda mancaasaniis deemanii. Bu'uuraaleen misoomaatii fi dhaabbileen hawaasummaa hedduun garee kanaan mancaanii jiru. Hospitaala Maqiitiif Nifaas Mawucaa barbadeessuudhaan hawaasni naannichaa yeroo ammaa kana rakkoo fayyaatiif kan saaxilaman ta'uu ni dubbatu. ምንም አይነት አገልግሎት እየሰጠን አይደለም ማለት ነው. Tajaajila fayyaa kamuu kennaa hin jiru. Uummanni baay'ee rakkateera. Kunis sababa hospitaalli kun garee shororkeessaa Abuutiin manca'eef. ማህበረሰቡ የሕክምና አገልግሎት እያገኘ አይደለምና hawaasni tajaajila wal'aansa fayyaa argataa hin jiru. Kun immoo kisaaraa hedduu uummatarraan ga'eera. Namoonni wal'aansan yaalamuu danda'an du'aa jiru. Gocha badii gareen shororkeessaa Abuut naannoo Amaaraatti raawwate kun naannichatti rakkoowwan hawaasummaa fi diinagdee akka uumus taasisee jira. Ragaan biiroo pilaanii fi misoomaa naannoo Amaaraa baasee akka mul'isutti gareen shororkeessaa Abuut iddoowwan weeraraan qabatetti qabeenya birrii biiliyoona 200 fi biiliyoona 79 olitti tilmaamamu kan mancaase ta'uu ni ibsa. Namoonni miiliyoona 6 ol ta'an immoo rakkoolee garagaraatiif kan saaxilaman ta'uu beeksisee jira. Namoonni miiliyoona 1 ol ta'an immoo sababa weerara garee kanaatiin qe'ee isaanii irraa akka buqqaanis himeera. Dabalataanis gareen shororkeessaa Abuut naannoo Affaaritti lubbuu namoota nagahaa hedduu balleessee jira. Qabeenya hedduus mancaaseera. Ameerikaan Itoophiyaa keessatti nageenya waaraa fiduuf fedhii yoo qabaatte mootummaa uummata Itoophiyaatiin filatamee deeggaruu qabdi jettee gaazexeessituu Hermeellaa Aragaawii bifa haaraatiin kan hundaa'e ministeera tajaajila koominikeeshinii mootummaa hojii sabquunnamtii cimsuudhaan hojii fooyya'aa hojjechuun irraa eeggamaas jettee jirti. Bal'ina oduu kanaatiif Nuuroo Amaanoo.
Dhalootaan Itoophiyaa kan taate gaazexeessituun lammii USA miidiyaa CBS Hermeellaa Aragaawii haala waqtaawaa Itoophiyaa ilaalchisuun tajaajila oduu Itoophiyaa wajjin turtii taasiftee turte. Hermeellaan turtii ishee kanaan mootummaan Ameerikaa mootummaa Itoophiyaa filannoo uummataan aangootti dhufe garee shororkeessaa TPLF wajjin walqixa ilaaluun isaa lammiilee Itoophiyaa hedduu biratti mufii uumuu kaafte. Keessattuu mootummaa aangoo irra jiru humnaan aangorraa buusuuf Washington DC'tti kan hundaa'e qindoominni humnoota federaalistoota Ameerikaan loogaa akka jirtu agarsiiftudha jetti. Kunis lammiilanii fi firoonni Itoophiyaa hedduun Ameerikaan TPLF'if loogda jedhanii akka amanan taasisuu himuun kallattiin hordofaa jirtu sirrii wanta hin taaneef sirraa'uu qaba jetteerti. Lammiileen Itoophiyaa hedduun Ameerikaan ejjennoo ishee kana akka jijjiirtuuf hojjechaa akka jiranis kaafteerti. Narrative or the way they speak seems to equate the Ethiopian government with the rebels that are fighting the government, and I think that is why some people believe. Gochi Amerikaan mootummaa fi gareellee hidhatan walqixa ilaalu namoonni tokko Amerikaan walitti bu'iinsa kana keessaa harka qabdi jedhanii akka amanan taasiseera. Kanaafis mootummaan uummataan filamee humnoota hidhatan waliin wal waraanaa akka jiru sirnaan dhiyaachuu dhabuu isaa kaasu. Kanaaf ambaasaadarroonni fi filattoonni hedduun Amerikaan hidhattoota akka garee walitti bu'iinsa kaasanii fi filannoon aangootti kan dhufe ammoo akka mootummaatti akka ilaaltuu fi dhiibbaa taasisaa kan jiran. Kunis yoo xiqqaate afaan dippiloomaasiitiin Ameerikaan TPLF fi loogaa akka jirtu agarsiisuu danda'a. Ameerikaan adeemsa garee shororkeessaa TPLF'if loogii akka hordoftu kan taasise aangoonni garichaa duraanii namoota mootummaa Ameerikaa keessa jiran tokko waliin faayidaa qabaniin ta'uu akka danda'us Hermeellaan eerteerti. Kanaafuu nageenya waaraa Ameerikaa fi gaanfa Afrikaaf USA'n mootummaa seera qabeessa Dr. Abiy Ahmadiin durfamu deeggaruu qabdi jetteerti. One thing could be that they have a relationship with some of deeggarsi kun kanaan dura aangoota TPLF waliin walitti dhufeenya qaban keessaa tokko ta'uu danda'a. Yeroo ammaa kana mootummaa Ameerikaa fi ministeera dhimma alaa Ameerikaa keessatti eenyu murtee kennaa akka jiru ifatti dubbachuun nama rakkisa. Akkuma beekamu walitti dhufeenyi namoota dhuunfaa irratti fuulleffatee hedduudha. Tokko ammoo faayidaa faayinaansiin kan wal qabatedha. Kana yaadota ka'an irratti hundaa'uun tilmaamuu dandeessa. Kanaafuu Ameerikaa fi gaanfa Afrikaaf kan tolu Ameerikaan dimokiraasii yoo deeggartedha. Sagalee caalmaan karaa dimokiraataatiin mootummaa filame deeggaruudha. Karaa nagaatti fiduu kan danda'u. Mootummaan odeeffannoolee sobaa miidiyaalee idil addunyaan tamsa'aniif saffisaan deebii kennuun ejjennoo Itoophiyaa ifatti beeksisuuf xiyyeeffannoo barbaachisu kennuu akka qabu hubachiifteerti. Keessattuu haala haarawaan kan hundaa'e ministeerri tajaajila kominikeeshinii mootummaa waliin ga'iinsa odeeffannoo irratti ciminaan hojjetu qaba jetteerti. It's communication just as much as the war front is very important. Kominikeeshinii ammas kominikeeshiniitu barbaachisa. Odeeffannoo fi kominikeeshinii adda waraanaa walqixa murteessaadha. Odeeffannoo karaa barbaadamuun kennuu yoo baatte karaa mootummaan wanti jiru akka hin baane godha. Sabquunnamtiin barbaachisaadha. Odeeffannoon hidhattootaa olaantummaa yoo fudhate sirriitti yoo dhagahame caalaatti akka onnatan isaan taasisa. Hordoftoonni isaaniis caalaatti akka onnatan taasisa. Kanaan duras dubbadheera. Hojiin sabquunnamtii gahaa miti. Saffisaan odeeffannoo kennuun wanta murteessaa ta'uu hubachuun ni barbaachisa. Lammiileen Itoophiyaas odeeffannoo sobaaf akka hin saaxilamneef odeeffannoon isaan gahe madda dhugaa irraa ta'uu isaa mirkaneeffachuu akka qaban gaazexeessituu Hermeellaan dhaamteerti. Daandii Itiyoo Jibuutii to'achuudhaaf karaa adda waraanaa Affaar yaalii taasisaa kan ture gareen shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay rukutamaa akka jiru miseensonni raayyaa ittisa biyyaa fi humna addaa naannoo Affaar himanii jiru. Yaada isaanii riippoortarri keenya Alii Musaanuu ergee akka nutti dhiyeessina. Adda waraanaa Affaaritti kan bobba'an miseensonni raayyaa ittisa biyyaa fi humni addaa naannoo Affaar haamilee guddaadhaan garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay tibbana lolaa akka jiran dubbatanii jiru. Uummanni Affaaris akka kanaan dura garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay abuutiin dogoggoree diinaaf karraa kan banu akka hin taane miseensonni kun dubbatanii jiru. የኛ ውጊያ ሞራን ያለው ውጊያ ነው። የጁንታው ውጊያ ሲታየው ተስፋ የቆረጠ ነው። ሎሊ nuti geggeessaa jirru hamilee olaanaadhaan geggeessaa jirra. Abuut garuu amma hamileen isaa cabee jira. Abdii kutatanii jiru. Juntaan duuba taa'anii daa'imman dirqiidhaan deemaa lolaa jedhanii as nutti ergaa jiru. Ijoolleenis dhufanii boombii mana irratti darbanii uummata naasisaa jiru. Juntaan fuulaan fuulatti dhufee nu hin lolle hanga ammaatti. ዛሬ በአፋር አካባቢ ሁላችን እንደምናውቀው ከጋሊኮማ በራህሌ ጭፍራ ጀምሮ አራተኛ ግንባር ነው ዛሬ በኮርቹ ያለችው። Akkuma beekamu adda waraanaa Affaaritti
Gaalikoomaa hanga Barahaalleetti hanga Cifraatti adda waraanaa furtuu lolaa jira. Uummanni Affaar akka kanaan duraa osoo hin taane dammaqinaan diina hordofaa jira. Uummanni Affaar garee abuutu deebi'ee kan firoomfatu miti. Uummanni naannoo Affaar seenaa isaa keessatti diinota keessaas ta'ee biyya alaatiif kan harkaan kennanne ta'uu miseensonni raayyaa ittisa biyyaa kun dubbatanii jiru. ኢትዮጵያ ላይ አፋር የሚታወቀው በውስጥ ወራሪ በውጭ ወራሪ ላይ በፍጹም ኢትዮጵያ ጉዳይ ላይ ተደራድሮ ማያውቅም። ኢትዮጵያ keessatti Affaar kan beekamu diinota biyya keessaafis ta'e kan alaaf gonkumaa harka hin kennatu. Seenaa abbootii keenyaa irraa deebi'aa jirra. Seenaa kana dhaloota itti aanuufis dabarsaa jirra. Aangoo argachuu, qabeenya horachuu fi dhimma nama dhuunfaa osoo hin taane dhimma biyyaati. Kanaanis itti boonna. አፋር ህዝብ እንኳን ለዚህ አንድ ቡድን ሳይሆን የጣሊያን መንግስት አልተቀበለም። Uummanni Affaar garee abuutiifis osoo hin taane mootummaa Xaaliyaaniif iyyuu harka hin kennine. Nama eenyummaa fi amantii isaatti dhufe akkasumas nama biyya isaatti dhufe hin barbaadu. Harkas hin kennatu. Gareen shororkeessaa Dabilisa Baasaa uummata Tigraay karaa miillee Affaar seenee daandii Jabuutii nan qabadha jedhee olola oofaa turus hanga ammaatti miillee kan hin qaqqabnee fi daandii kanatti kan hin baane ta'uu fi naannoo Askaayitaatti garuu yaalii godhus rukutamee deebi'uu isaa miseensi humna addaa naannoo Affaar kun dubbateera. አስፓልት የሚዘጋበት አቅም አለው ብዬ አልገምትም። ጁንታን ዳንዲ አስፓልቲ ከራ አፋር ጩፋ ጅራ kan jedhamu soba guddaadha. Humna ittiin dhufee aspaaltii ittiin cufuu hin qabu. Uummanni Amaaraa karaa qobboo cufee jira. Karaa haaraa Dassee fi Kombolchaatis rukutamanii jiru. Abuut as nu birattis miillee dhufee laaqana nyaacha jechaa ture. Nutis farsoo naqnee si eegnaa jechaanii turre. Hin dhufne garuu ammas faca'eera garichi. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa duraanii garee shororkeessaa Dabilisa Baasaa uummata Tigraay yakka duraatiin nurratti dalagaa ture dhaloota ammaarratti akka raawwanneef murannee kaaneerra jedhan. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa duraanii kunis birmadummaa biyyaa eegsisuudhaa fi kan nurraa eeggamu qophii ta'uu isaanii dubbatanii jiru. Mangistuu akkuma dabalataa qindeesseera. Gareen shororkeessaa TPLF raayyaa ittisa biyyaa birmadummaa biyyaa eeguuf aarsaa lubbuu kafaraa jiran durirraa kaasuun maqaa paartii fi naannoo irratti maxxansuun rakkoo garaa garaatiif saaxilaa tureera. Miseensonni raayyaa ittisaa duraanis garichi yeroo aangoorra turetti raayyaa ittisaatti maqaa garaa garaa maxxansuun hidhaa fi dararaaf saaxilaa tureeraa jedhu. Rakkoon kun dhaloota ammaa irrattis akka hin raawwatamneefis waamicha nuuf taasifame fudhachuun gahee nurraa eegamu ba'uuf qophiidhas jedhaniiru. Ejjee saraayitu gondi tasallifee innaataa gareen raayyaa ittisa cinaa dhaabbadhee biyya koo rakkoo amma ishee mudate akka raayyaa ittisaa kamiittuu bahachuudhaaf qophiidha. Gareen kun akkuma duraan baratetti maqaa raayyaa ittisa biyyaa xureessuun biyya diiguu irratti hojjetaa jiras jedhan. Agariin lamaafres የተነሱት biyya diiguuf kan ka'an tasuma biyya keenya Itoophiyaa hin diigamtu. Warra lixaatiifis biyyi keenya hin jilbeeffattu. Warreen amma biyya diiguudhaaf socho'an kanas nuti dura bu'uudhaan ni barbadeessina. Waamicha mootummaan taasise bu'uureffachuunis ogummaa fi dandeettii qabaniin raayyaa ittisaa deeggaruun birmadummaa biyyaa eegsisuu fi kan hojjetan akka ta'e miseensonni raayyaa ittisa biyyaa duraanii kunneen himaniiru. ተጠርቻለሁ ሕክምና እችላለሁ ማከም waamameera tajaajila wal'aansaa kennuun danda'a. Warra madaa'an yaaluun danda'a. Raayyaa ittisa biyyaa fi bishaan dhiyeessuu nan danda'a. Hanga dandeettii kiyyaa fi ogummaa kiyyaan tajaajiluuf qophiidha. Gabaasni kan tajaajila oduu Itoophiyaati. Mootummaan Itoophiyaa haaraa hundaa'e kaabinee isaa keessatti miseensotaa fi hooggantoota paartilee morkattootaaf muudama kennuu isaatiin adeemsi dimokiraasii biyyattii keessatti bu'uura tokko akka ta'e hayyoonni siyaasaa ibsaa jiru. Koomishinarri Koomishinii Investimentii Bulchiinsa Magaalaa Finfinnee ta'uun kan muudaman hooggansi paartii Zeemaa obbo Girmaa Seefuu itti gaafatamummaa muudama haaraa isaaniif kenname kana keessatti amanummaan baachuudhaaf hojjechaa jiraachuu dubbatanii jiru. Gabaasa riippoortarri keenya Roozaa Mukunnin nuuf ergite Abaayyoo Kafaniitu dhiyeessa. Obbo Girmaa Seefuu siyaasa Itoophiyaa keessatti nama dammaqinaan hirmaataa jiranidha. Filannoo bara 1997 deemsifame keessatti miseensaa fi hooggansaa paartii Qenejjitii ture. Itti aansuunis paartii morkattootaarraa miseensa tokkicha mana maree bakka bu'oota uummataa ta'uun uummata biyyattii jala turuun isaanii ni yaadatama. Amma ammoo miseensa koree hojii raawwachiiftuu paartii Zeemaati. Mootummaa haaraa dhiyeenyaa hundaa'e keessatti ammoo koomishinara koomishinii investimentii magaalaa Finfinnee ta'uun muudamaniiru. ምትሹን ለማሳየት እድል ይሰጥሻል። itti gaafatamummaan nutti kenname wanta hojjechuu dandeenyu hojjennee akka agarsiifnu carraa namaaf kenna. Itti gaafatamummaa fudhachuun waan ulfaataadhaas bu'aa ijaan mul'atu qabatamaan agarsiisuu qabda. Mootummaan haaraa hundaa'e sadarkaa federaalaattis sadarkaa naannolee fi sadarkaa
bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi Dirreedawaa akkasumas sadarkaa hooggansaa gara gadiittis hooggansaa fi miseensota paartilee morkattoota muuduun isaanii yaadatama. Kanaanis mootummaan haaraa hundaa'e adeemsa dimokiraasii biyyattii keessatti bu'uura tokko akka kaa'ettis hayyootni siyaasaa kan ibsan ከኢዜማም ከኦነግም ከአብንም እነዚህ ሰዎች ተካተው እየሰሩ ያሉበት ሁኔታ ለኤክስተርናል ለኢንተርናሽናል ኮሚኒቲው ኢዜማ ኢራይስ አባው ኢራይስ አቢን ኢራይስ namoonni kunniin muudamanii hojiitti galfamuun isaanii hawaasa addunyaa fi waan dinqisiisuu danda'udha. Kun tarkaanfii fi kutannoo cimaa mootummaa agarsiisa. Namoonni kunniin gara holii qofaatti miti kan muudamani. Hanga dakaatti iddoo murteessoo irratti kan muudamani. Kanadhas kan barbaachisu. Miseensotni paartilee morkattoota paartii filannoo injifachuun biyya bulchaa jirutti dabalamuun uummata tajaajiluu danda'uun dhimma biyyaa irratti walqixa murteessuu dabalatee muuxannoowwan gaggaarii gara biroos qabaachuu ibsaniiru. ከሌላ ፓርቲ ሰዎች ጋር ቁጭ ብለን በአገር ጉዳይ ላይ እኩል ውሳኔ እናሳልፋለን። namoota paartii gara biraa waliin teessee dhimma biyyaa irratti qixa murteessita. Kanaafuu amma akka duraanii ala teenyee komii qofa hin dhiyeessinu jechuudha. Itti gaafatamummaa wal qixaa qabna jechuudha. Wal amanamummaanis ni dabala jechuudha. ያለምንም ተጽዕኖ የሚሰሩበትን ቦታ ክፍት አድርጎ መስጠት ኢትዮጵያ ወደፊት ለምታራምደው ወይ ደግሞ አገር ግንባታ ለምታደርገው ባለው ላይ የምትገነባበትን የአገር ግንባታ ላይ iddoo dhiibbaa tokko malee itti hojjechuu danda'an banaa godhanii paartilee morkattootaaf kennuun ijaarsa Itoophiyaa osoo hin diigin ijaaraa deemuu eegalame keessatti ashaaraa gaarii ka'a. Muudamtootaafis warra muudeefis muuxannoo ta'a. Obbo Girmaa Seefuu itti gaafatamummaa uummataa fi mootummaan isaanitti kenname amanamummaan baachuuf kan hojjetan ta'us himaniiru. እዚህ ቤት የሚሰራ ሰው ብልጽግና ይሁን ኦነግ ይሁን mana hojii kana keessatti kan hojjetu miseensa paartii badhaadhinaatis ta'ee abaa'oo yookaan kan izeemaa fi baaldiraas qajeeltoo mana hojii kana qofa akka hordofan barbaada. Hooggantoonni kunis kanuma gochuu qaban jedheen yaada. Teessoo argatan fayyadamanii faaruu alaabaa paartii isaanii faarsisiisuu fi miti kan hojjechuu qaban. እንጂ ወንበሩ ላይ ሲቀመጡ የፓርቲያቸውን ወክለው ቁጭ ብለው የፓርቲያቸውን መዝሙር ሊያዘምሩሽ ከሆነ እዚህ ቢመጡት ስህተት ይሆናል። naannoo sabaa fi sablammoota uummattoota kibbaa godina kafaatti jiraattonni magaalaa Boongaa garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay fi shanee balaaleffachuudhaan hiriira bahan. Hiriira magaalaa Boongaatti bahame kanarratti jiraattonni aanaalee godinichaa fi magaalaa hirmaataniiru. Hiriira kanarratti mootummaan uummataan filatame baandaadhaan bakka hin buufamu Itoophiyaan irree ijoollee isheetiin ni injifatte tokkummaa keenya cimsachuun shiraa butii fi shanee ni dadhabsiisna kan jedhan dhaadannoowwan dhageessifamanii jiru. Haaluma wal fakkaatuun godina Daawuroottis uummanni magaalaa Tarcaa naannolee ishee jiran raayyaa ittisa biyyaa birmadummaa biyyaa kabachiisaa jiru deeggaruun hiriira bahaniiru. Hiriira magaalaa Tarcaatti bahame kanarratti jiraattonni magaalaa, hojjettoonni mootummaa fi miseensonni raayyaa ittisaa duraanii kanneen kabajaan gaggeeffaman hirmaataniiru. haala ammaa biyyattiin keessa jirtu wal qabatee oduu sobaa miidiyaa hawaasaatiin darburraati burjaajii uumuu danda'urraa hawaasni of eeguu qaba jedhan jiraattonni godina Baalee yaada isaanii Abaaboo Maammoo qindeessiteetti. Miidiyaan hawaasaa bu'aan hawaasaaf qabu tokkoffaa karaa gaarii misooma irratti nama kakaasu. Faayidaa biyya tanaaf gara misoomaatitti gara guddinaatti nama fidurratti bu'aa guddaa qaba. Akkasumas immoo yoo sanirraa gara biraatti maqe olola hin taaneef hawaasa gara hin taanetti burjaajessuudhaaf waan hin jirre jira jedhanii hawaasa ittiin burjaajessuudhaaf miidhaa guddaa qaba jechuudha. Yeroo sooshaal miidiyaan cufamu kufaatiin biyyarra gahuun jiraachaadha. Galii giddu galeessaa, galii guddaa dhabuun jira. Sooshaal miidiyaa waan oolu sana ala yoo itti fayyadaman miidhaa qabaa jechuudha waliigala isaa yoo laallee. Karaa bu'aa qabu yoo kan laallu taate infoormeeshinii karaa kanaan fakkeenyaaf barumsa haa ta'u wantoota adda addaa haa ta'u wanti bu'aa buusu galii biyyaa argamsiisuu keessatti waa hedduu keessatti waan bu'aa qabuuf kanaaf lamaanuu wal bira qabneetiin yoo kan laallu taate akkuma bu'aa qabu cufamuun isaa miidhaa mataa isaallee qaba. Miidhaas qaba bu'aas qaba. Kun immoo kan murteessu haala itti fayyadama jechuudha. Barumsa yuunivarsiitiitiin wal qabsiisnee yeroo laallu yeroo itti ragaa barnootaa adda addaatti walii argan yeroo itti barumsi onlaayinatti deebi'e kanatti yoo ka cufamu taate
warroonni baratan sun sadarkaa digrii irraa qabnee maasteraa doktoraa piroofeesara ta'e warroonni baratan kun yeroo ammaa kana hundi isaa sooshaal miidiyaa kanatti deebi'ee ergachuu hin dandeenya. Namni karaa iimeeliitii walii ergaa soft kooppiidhaan waliif erga waan ta'eef kanaaf cufamuu miidhaa guddaa qaba akka kiyyatti jechuu barbaada. Warroota dhimma badiitti fayyadaman jararratti tarkaanfii fudhatamee osoo cufamuu baatee ka jedhu. Godina Iluu Abbaa Booritti jiraattonni magaalaa Mattuu miidiyaalee hawaasummaatiin odeeffannoon tamsa'aa jiru nageenya biyyaalessaaf yaaddoo waan uumuuf mootummaan hordofii taasisuu qabaa jiran. Jiraattonni kunneen humnoonni juuntaa rakkoo nageenya Itoophiyaatti babal'isaa jiran keessatti oduu sobaa akka meeshaa waraanaatti fayyadamaa jirus jedhanii jiru. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Iluu Abbaa Boor Teedros Tolaa. Beekumsa sirraa dabaluu gaa tokko ijaarsa biyyaatiif illee gahee mataa isaa hin taphata. Darbee jiru hawaasummaatiif namni kominikeeshinii mataa isaa kominikeeshinii achirratti godhamuudha qabu gama hawaasummaa cimsuu danda'uun illee faayidaa qaba. Barnootaaf faayidaa qaba. Fayyaa namaatiif faayidaa qaba. Wantoonni achirratti gadhiifaman nama barsiisuu danda'u jedhee yaada. Darbee diinagdee irratti illee kominikeeshiniin achirratti godhamu biyyoonni gara biraatti fayyadamanii bu'aa kan argatan jiru. Biyya keenyatti garuu haalli kun maayinni yoo jennee ilaalle biyya keenyatti irra caalaasaa kan itti fayyadamaa jirru. Irra caalaasaa yoo ilaalle karaa humnoota badiitiin miidiyaa hawaasaa humna hin taane akka ta'u yookaan meesseejii gara biraa akka dabarsuuf haalli itti godhamu jira jechuudha. Waan akka feesbuukii, waan akka tiwiitarii, waan akka yuutuubiitiin miidiyaan akka televizyiiniitiif akka raadiyootiin wanti hojjetamee qilleensa irra oolaa jiru gariin kan biyya diigu gariin immoo kan biyya ijaarudha. Kanaaf miidiyaan hawaasaa gaarummaa qaba. Akkuma gaarummaan isaa jirus immoo dhiibbaan inni qabus baay'ee ol ka'aadha jechuudha. Hawaasa tokko keessatti akkuma gaarummaadhaaf itti fayyadamnu gareen immoo hammeenyaaf itti fayyadamu jira. Yeroo akkasii biyya irratti dhiibbaa godhachuu danda'a. Misooma biyya irratti gufuu ta'uu danda'a. Akkuma kana immoo namoonni gaarummaaf fayyadamanu hawaasa fayyadamaa taasisu, biyyas fayyadamaa taasisu, biyya ijaaruu keessattis dimokiraasii biyya tokko ijaaruu keessatti illee gahee guddaa qaba jedhee yaada. Qixa biyya ijaarsaatiif, cimiinsa dimokiraasiitiif, diriirsa dimokiraasiitiif kan fayyadaman jiru, misoomaaf kan fayyadaman jiru, ijaarsa hawaasaatiif kan fayyadaman jiru, barnootaaf kan fayyadaman immoo jiru jechuudha. Faallaa kanaan immoo yoo ilaaltanii, faallaa kanaan kan hojjetan immoo jiru hedduminsi isaanii. Lachan kana miizaanarra keenya yoo ilaalle kamtu caalaa yoo jenne barnootaaf yookaan beekumsaaf kan hojjetamu osoo hin ta'in hojiin kun irra caala badiinsaaf kan hojjetamu caala waan jedhuun qaban. Namni waan gaariif yoo fayyadame moobaayilii harka isaa keessa jiru gaarummaadhaaf yoo fayyadame yoo fudhatte namoonni waan gaarii fayyadaman namoota kufan kaasuudhaaf, namoota manna hin qabne mana ijaaruudhaaf, namoota uffata hin qabne uffata uffisuuf gurmaa'in illee biyya deeggaruu keessatti misooma biyyaa keessatti hojii guddaa kan hojjetan jiru. Kanaaf waan gaariidhaaf hojjetamuun gaariidha jedhee yaada. Feek niwusii kana irratti gaafa akka kootti akka yaadutti seeraan to'atamuu qaba. Namni miidiyaalee kana tamsaasu akka seeraatti gaafatamu akka qabudha kan inni. Maaliif nuti biyya tokko qabna, biyya keenya Itoophiyaadha. Inni kan biyya biraa qaba, biyya biraatti dhufee nuun biyya keenya keessatti jeeqee akka inni qullaatti nu hambisuun barbaadu. Kanaafuu seeraan akka gaafatamu. Dursi kan kennamuufi qabu nageenya biyyaatiif waan ta'eedhaa fi miidiyaa hawaasaa irratti warra hojjechaa jiran hundumtuu wanta dhugaa ta'e duwwaa calalanii dabarsuu, wanta dhugaa ta'e duwwaa uummata biraa ga'u akka ga'u gochuu irratti xiyyeeffatanii hojjechuu qabuudha yaadan. Mootummaan naannoo kanatti beekumsa hawaasaa dabaluudhaan waan wal qabatu xiyyeeffannoo yoo kenne, hayyoonni keenya naannoo kanatti xiyyeeffannoo kennanii beekumsa yoo dabalanii, manneen barnootaa sadarkaa olaanaatti qabnu higher education keenya naannoo kana irratti yoo hojii hojjetanii jijjiiramni dhufaa jedhee yaada. Yuunivarsiitiin Samaraa lammiilee sababa waraanaatiin qe'ee isaanii irraa buqqaaniif deeggarsa nyaataa fi meeshaalee biroo birrii miliyoona 50tti tilmaamamu gumaache. Naannoo Affaar aanaa Afaantii Raasuu fi iddoowwan birootti waraana garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraayin baneen lammiileen hedduun qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaanii jiru. Pirezidaantiin Yuunivarsiitii Samaraa Mahammad Usmaan deeggarsa kana wayita kennan yuunivarsiitiin isaanii kanaan duras dhaabbilee barnootaa garaagaraa qindeessuun buqqaatotaaf deeggarsa kennuu himanii jiru. Hoogganaan biiroo ittisa balaaf wabii nyaataa naannoo Affaar Mahammad Hassan deeggarsa kana ergaa fuudhaniin booda maqaa isaanii fi uummata naannichaatiin yuunivarsiitichaa galateeffatanii jiru. Mootummaan buqqaatotaa fi miseensota humna addaa naannichaa waraanatti aarsaa kaffalaa jiraniif deeggaruuf xiyyeeffannoon hojjechaa akka jirus dubbataniiru. Yuunivarsiitiin Samaraa deeggarsa kana kennuun isaa
hojii isaatiitiin alattis rakkoo hawaasummaa uummata naannoo isaa furuu keessatti gahee isaa baachaa jiraachuu agarsiisaas jedhaniiru. Biyyoonni lixaa tokko tokko maqaa gargaarsaatiin walabummaa siyaasaa fi imaammata biyyootaa dadhabsiisaa akka jiran hayyoonni ETV waliin turtii taasisan dubbatanii jiru. Lammiileen Itoophiyaa dhiibbaa biyyoonni lixaa taasisan kana dadhabsiisuuf gahee isaanii baachuu akka qabanis dhaamamee jira. Bal'ina oduu kanaatiif Haayiluu Miidhagsaa. Biyyoonni lixaa tokko tokko keessaayyuu Ameerikaan, Ingilizii fi Faransaay dhimma biyya biraa keessa seenuudhaan biyyoota addunyaa kanarratti aadaa, seenaa fi eenyummaa mataa isaanii qaban hedduu diigaa akka turan kan beekamudha. Biyyoonni lixaa kunniin biyyoota walabummaa siyaasaa fi imaammataa tikfadhee karaa ofii yaadeen guddadha jedhaniif iddoo hin qabanii jedhan. Inistitiyuutii qorannoo dhimmoota tarsiimoo'atti qorataa kan ta'an obbo Tasfaayee Booyyosaa fi hoogganaa ittaanaa biiroo dhimmoota kominikeeshinii magaalaa Finfinnee obbo Salamoon Dibaabaa. Walabummaa kana kan cabsu waatu jira. Especially 1945 booda United Nations hundaa'e Ameerikaadhaan irra caalaatti warra Western kanaan hoogganamaa because baajeta guddaa isaantu kenna waan ta'eef. Financial institutionitu ijaarame, World Bankitu ijaarame, IMFtu ijaarame. So gara biyyoota hiyyeessaa kana dhufanii maallaqa sinilaan akka kanatti deemaa. Dhimmoota biraa, dhimmoota biyyaa ofii murteessuu seenan jechaadha. Walabummaa biyyaa akka kanatti cabsuu jalqaban. Kana dura Nelson Mandela waan dubbatan tokko akkuma manadhaati ba'aniin on earth biyyi yeroo jalqabaatiif nuclear bombii uummata irratti magaalaa irratti darbe Ameerikaadha. Balaa Jaapaan Hirooshimaa fi Nagasaakii yaadatu ta'a. On earth waan qabatamaa lafarra jirudha kun. Guantanamo waan isaan hojjetan ni beekna. Amma inni obboleessi kaasee ture magaalota adda addaa keessatti biyyoota adda addaa keessatti namni guyyaa guyyaadhaan dhumaara. They don't care. Isaan waa'ee isaa siruma yaadatanii Nagasaakii fi Hirooshimaa keessa amma maatitti dhalli dhalatu namni harki isaa shibaa ta'ee lukti isaa maal ta'ee qaama maal ta'ee addunyaa irratti waan akkanaa biyya hojjetan jirtu amma maatitti. Biyyoonni walabummaa isaanii filatanii dhiibbaa biyyoota lixaa kanneen dandamatan akka jiranis eeraniiru. Noorzi Kooriyaa yoo ilaalte waliigaluu dadhabanii sovereignty walabummaa koo eeggadheen ta'a. Isaan immoo liqarraa dhaabani. World Bankin liqeessuuf, IMF liqeessuuf, warra Awurooppaa Ameerikaanonni liqii fi gargaarsan kennaniif. So it's about choice. Filmaata dhachaadha. Bilisummaa kun eeggadhamoo liqaa fi gargaarsaaf jedhee wanni ajandaan warri lixaa ka'aniin deema filachuu dhachaadha. Eertiraan illee kun asuma ollaa keenya waliin hin galan warra lixaa wajjin because Eertiraan akkaataa isaan jedhanitti deemuu hin dandeenye. Nuti sirna gadaatiin kan keenya qabnu ittiin isa traditionalidha inni waan guddinaa miti backwardidhaa siin jedhu. Tuffatanis ilaalu garuu biyyoonni of danda'anii kutatanii ittiin deeman amma isaan maal jedha Kim Jong Un kun achi keessa rakkinni jiraachuu danda'a dimokiraasiin akkuma abbaan itti ilaalu ta'e garuu gaafa Ameerikaa waliin haasa'u furtuu Nikularaan isa godhadheen haasa'a. Addunyaa kanarratti wanti qabatamaan amma nu dimokiraasii, Human Rights Watch, UN maal wanti jennu kuni meeshaa waraanaa guddaa qabaachuu, saayinsii fi teknooloojiidhaan guddachuu, humna dandeettii guddaa qabaachuudha malee osoo namni kiyya dhumee maaliin kiyya dhumee dimokiraasiidhaan maal jettee UN keessa galtee yiite namni harka siif baasu hin jiru. Lammiileen Itoophiyaa dhiibbaa kallattii adda addaatiin biyyattii irratti taasifamaa jiru qolachuudhaaf gahee mataa isaanii akka baatanis dhaamameera. Mi'a biyya keessaa waan uffannu, waan nyaannu, waan dhugnu, waan hundumaa piroodaaktii biyya keessaa yoo goone yoo piroodaaktii biyya keessaatti fayyadamne oomisha biyya keessaatti yoo fayyadamna ta'e nuti waan biyya alaa dhiisnee kan biyya keessaa binnee yoo fayyadamna ta'e oomishtummaan biyya keessaa dabalaa namoonni baay'een hojii argatu dhiibbaan sababa doolaariitiin nurra ga'u baay'ee hir'ata. Iraaq, Afgaanistaan, Liibiyaan, Yemanii fi Sooriyaan biyyoota aadaa, seenaa fi eenyummaa mataa isaanii qabaatanii shira biyyoota lixaatiin diigaman keessaa isaan muraasaadha. ጦርነት ምንድነው? የፖለቲካ ፍላጎት የመጨረሻው መጫኛ የመጨረሻው ፍላጎት ማሳኪያ መንገድ ነው። የአሁኗ ኢትዮጵያ የትናንትናውን ቲፒኤልኤፍ ሳይሆን የዘመነውን ቲፒኤልኤፍ ለመሸከም ጫንቃው አይችልም።
አሁን ማሸነፍ መሸነፍ ሳይሆን የፖለቲካል እኩይ ዓላማው የሚሳካበት ጭላንጭል መንገድ እንኳን የለም። ተቀይሯል የኢትዮጵያ አውድ። በእያንዳንዳችን መስዋዕትነት ላይ በእያንዳንዳችን ጥረትና ትጋት ላይ ኢትዮጵያ አሸንፋ ትቀጥላለች። ዳውታ ከንጅርተን ቴሌቪዥን ኢትዮጵያቲ ገረው ዱታኑት እንደርባ ቆና ኡቱባ ዲነግዴ ኢትዮጵያ ታሄ ቆና መያቲን ኡቱቡዳን ሆምሻፊ ኦፊስቱማ ቆና ገረንዳ ስትሪት ጨሱፍ ገይሳ ባጅራቹ ዳበኒ ዲኤሲ ሜሻ ቆና ኬኛ ቤክሲሴ ቆና ቡልቶኒ ሜሻሌ ቆና ዳበታ ኬኛ ራቲ አርገተኒስ ለፈሳኒ ሚሶምሰኒ ሜሻሌ ቆና ዳበትች ሳኒፍ ዲኤሳ ጅሩ ራ ፈየደሞ ተው ዱበተኒ ጅሩ ፈየራ መርጋ ደበለተ ቀባ dhaabbanni miti mootummaa dhiyeessii meeshaalee qonnaa keenyaa karoora mootummaan mala qonnaa ammayyoomsuuf hojjechaa jiru giddu galeessa taasisuun bara 2010 kan hundaa'e yoo ta'u dhaabbatichi yeroo ammaa meeshaalee qonnaa ammayyaa kanneen akka tiraaktaraa fi koompaayineraa qonnaan bulaaf dhiyeessaa jira. Qonnaan bultoonni meeshaalee qonnaa dhaabbata keenyaan isaaniif dhiyaateen misooma qonnaa irratti bobba'anis fayyadamoo ta'aa jiraachuu dubbatu. Bara dabreedha kan maashina kana baafanne. Almost bara dabre tikko yeroo nu harka qaqqabetti haaman hanga muraasonni ta'ee ture baay'eetti hin gammanne bara kana garuu jalqabbi irraa eegalee hanga amma ga'utti sochiin jiruu fi haalli oomishaatillee bareeda waan ta'eef bara kanatti bu'aa gaarii argannee eegaa jirra. Maashina kana galateeffachaadhaan ammas hunda isaanii dubbisuu dandeessan namoota kana jechuudha. Warroota fakkeenyaaf dhaabbata sanyii baay'isuu Oromiyaa kan wajjin dubbachuu hin dandeessanii qabatamaan immoo waa mul'atu waan ta'eef kana waa sobdee yookaan irra diddibdee bira dabartuu miti. Dhaabbatichi koompaayineroota fi tiraaktaroota dhaabbata biyya Ameerikaa meeshaalee qonnaa oomishuun beekamu John Deere jedhamurraa gara biyya keessaatti galchuuf qonnaan bultootaaf kan raabsoo ta'u akkaataan itti fayyadama maashinoota kanneenii ogeessaan deeggaramuu dhabuun qonnaan bultoota biratti gaaffii kaasaa tureera. Rakkoon gama kanaan mudachaa tures yeroo ammaa fooyya'uu qonnaan bultoonni kunneen himaniiru. Bara dabre rakkoo katarbarii meeshaalee tokko tokko irratti hanqinoota tokko tokko ture. Isa san immoo mootummaanis hanqina san argee yeroo dabre suphaa nu gaggeessee ture. Suphaa saniin booda wantoota tokko tokko ilaalaa jiru hanga ta'e tokko fooyya'insa ni qaba. Guutumaan guututti garuu sirraa jechuu hin dandeenyu. Sababni isaa maaliif erga sirratee bahee yeroo dhiyoodha kan hojii keessa gallee. Akka nama tokkootti eenyumtuu ittiin hin dorgomu maashina kiyyaa fakkeenyaaf sanyii qulqulleessuudhaan dabalatee loozii dabalatee tokko illee hin qabu. Amma qabatamaan maashina sitti agarsiisa. Kuni dubbii hololaa yookiin nama deeggaruuf osoo hin taane qabatamaan waan wajjin jiruuf jechuudha. Kanaaf maashina kiyya jala deemtanii ilaaluu dandeessanii oomisha inni buusullee ilaaluu dandeessanii. Kanaaf maqaballeessi irratti adeemsifamaa ture konkolaataa kana jechuudha. Gaaffiin qulqullina maashinoota keenyaan dhiyeessuun wal qabatee ka'aa ture rakkoo maashinootaa osoo hin taane ogeessonni opereetaraa gahaan dhabamuun kan jedhan gorsaan olaanaan dhaabbata dhiyeessii meeshaalee qonnaa keenyaa Dr. Amaanaa Waaqoo yeroo ammaa rakkinichi kan furame ta'uu fi kanafis yeroo gabaabaatti kan deebii argatu ta'uu himaniiru. Karaa galabaa bulleessadhamu kana already standardiin maashiniin kun ittiin hojjetame karaa sadarkaa idil addunyaati. Biyyoottan guddatan keessatti galabaan kun akka fertilizeeriitti fayyadama malee akka nyaata horiitii miti. Biyya keenyatti ammoo qotee bulaan nyaata horiitiif itti fayyadama. Akka jalaa bullaa'u hin barbaadu. Isa kan akka hin bulloofne illee godhuudhaaf adjustmentii mataa isaa qaba. Rotary straw walker jedhama inni sun kan ittiin wanna jedhu straw walker kan wanirraa adda waan ta'eef jechuudha. Isa kan adjustmentii yeroo tokko tokko opereetaroota mataa isaanii isaan rakkisa jechuudha. Garuu sirriitti gaafa adjust ta'eetiin jedhe haga namarraa waan bulleessu hin qabu jechuudha. Balleessuun ammoo hammeenya hin qabu akka hin bulleessin illee godhuun hin danda'ama waan ta'eef jechuudha. Kaayyoon dhaabbatichaa jiruuf jireenya qonnaan bultootaa fooyyessuun cinatti malli qonnaa biyyattii qonna irraa gara industiriitti akka ce'u taasisuu ta'uu kan himan hojii gaggeessaan dhaabbata dhiyeessii meeshaalee qonna keenyaa Firoo Baqataa gaaffiin qonnaan bulaan kaasaa ture rakkoo teekniikaati malee kan qulqullina maashinichaa miti jedhan. Sanyii qulqulluutu bu'aa kana ifatti duratti argaati ture jechuudha. Kanaaf kun maqaa balleessidha dhugaa dubbachuudhaaf dhaabbileen wal fakkaatan egaa maqaa wal balleessuudhaan bifa daldalaatiin waa adda addaatiin godhamaa ture malee qabatamatti wanti argame kana jechuudha. Kana alatti egaa tiraaktaroonnis kombaayinerri kunis egaa dhaabbata beekamaa akka addunyaatti oomisha maashinootaatiin beekamu dhaabbata John Deere jedhamu biraandii isaa Ameerikaa kan ta'e isarraa dhiyeessina. Tiraaktarri illee hanga ammaa rakkoo kana jedhamu kan argine tokko illee hin jiru. Rakkoon xinnoo nuqunnamaatiin ture waan akka ispeer paartii meenteenaansii irratti wanni hanqinni xiqqoon jira. Maaliif tiraaktaroonni kun babal'atanii jiran akka biyyaatti iddoo tokkotti miti kan argaman humni namaa ammoo suphaa kana kennu ammoo hanqinni waan jiruuf isarraa komiin dhiyaachuu danda'a malee rakkoon tokko hin jiru jechuudha.
biiroon qonna oromiyaa meeshaalee qonnaa dhaabbanni keenyaa dhiyeessu itti dhiyeenyaan hordofaa turuu kan himan biiroo qonna oromiyaatti daayireektorootiin makaanaayizeeshinii qonnaa Indaaluu Hundeessaa gara fuulduraattis rakkoowwan mul'atan waliin ta'uun furuuf kan hojjetan ta'uu himaniiru. Rakkoon kun gabaafamee fi kaampaaniin kun maali rakkoon kombaanee kanarra jiru dhufee eegisa akka ta'e booda yeroo waraantii keessatti dhimmoota sirrachuu malan akka sirratu godhee almost kombaandaroonni 65 kan ta'an indagana irra deebi'anii sirratanii amma kan dhufanii hojii jalqaban jechaadha. Itti amanamee jechuudha. Eeyoon technical problem no. Technical problem sun gara fuulduraatti illee sirrachuu akka qabu yaadi kennamee fi yeroo waraantii keessatti dhufee yeroo ammaan sirreessee haala kanaatiin amma tajaajila kennuu jalqabanii jiru. Dhaabbanni dhiyeessii meeshaalee qonnaa keenyaa yeroo ammaa godina Arsii Lixaa qofaatti kompaayinaroota 128 ta'an oomisha walitti qabuuf qonnaan bultootaaf raabsuutu himame. Damee qonnaa qorannoodhaan deeggaruudhaan qonnaan bulaan callaa fooyya'aa akka argatuuf xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu Yuunivarsiitiin Amboo beekse. Godina Shawaa Lixaa aanaa Tokkee Kuttaayetti dargaggoonni qonna irratti waldaan gurmaa'anii Yuunivarsiitichi deeggarsa ogummaaf kanneen biroo isaaniif taasisaa jiraachuu himanii jiru. Muktaar Abdallaa. Godina Shawaa Lixaa aanaa Tokkee Kuttaayetti lafti waliinii fi qonnaa seeraan alaan qabamee ture hektaari 7 dargaggoota gurmaa'aniif dabarfamee kan kenname yoo ta'u laficha irratti dargaggoonni 90 ta'an gurmaa'uun hojii eegalaniiru. Dargaggoonni carraa kanaan fayyadamoo ta'anis lafa argatan irratti xaafii oomishaa jiru. Seeraan ala qabameedha fuudhanis sirreessanii hojii dhabeeyyii irratti ijaaranii hojii dhabeeyyiidhaaf laatanii jechuudha. Waggaa 3 dura gurgurtanicha. Edda dorgomni waggaa 3ffaadha. Kunoo barana har'as jira mishoomnis baay'ee gaariidha jechuudha. Inni sanyii kan DMF fidu dhuunfaadhaan egaa inni kan maasii garaagaraatiin hojjetamu isarraa fuudhamee fayyadama. Dargaggoonni kunniin lafa argatan irratti xaafii sanyii filatamaa Yuunivarsiitiin Amboo isaaniif dhiyeesse oomishaa jiraachuu kan himan yoo ta'u haalli qabiinsa isaa gaarii waan ta'eef oomisha gaarii kan eegan ta'uu himaniiru. Bara 25 wayii innaa ta'u madaabaraa kumtaalatti immoo gaafa dhufne hirru naannaa kumtaala 15 yoo ta'e madaabaraa 30 ta'e jechuudha. Gaariidha. Mootummaa isii deeggarsa nu taasise sanyii nuu kennaa ture kun hojjenni itti fayyadama kan argisiisaa jirra jechuudha. Lafti hektaari tokko dargaggoota 15f kan kenname yoo ta'u kun ammoo gargaarsa yeroo irra darbee gahaa akka hin taane dubbatu. Dabalata galii ta'a. Amma tokko hin doggoma jechuudha. Humna godhaaf hin tuba. Kanaaf isa kanaafidha kana walitti qabamee nama 15 gurmaamamee hirmatee waan achirraa argate immoo hojiirra oolfataa isa saddoo biraatiin hojjetu immoo waan boruu isaatiif ta'u kaayyataa jechuudha. Lafa qonnaa mijaawaa fi gabbataa ta'e kanarratti dargaggoota haganaa ta'u waggaatti yeroo tokko qofa oomishuun jijjiiramaa barbaadamu fiduun waan hin danda'amneef fuulduratti jallisiin akka isaaniif mijaa'uuf gaafataniiru. Lama fayyadama dinnicha dhaabbataa timaatimiin dhaabbataa waanuma garaagaraa dhaabbata lafti isaa xinnoo bishaan of keessatti waan qabatuuf iddoon kun naannaan suuraan kun bishaan of keessatti waan qabatuuf otoo bishaan galee gizee tokkicha baasii kana bishaan gizee tokkicha dhugamee ittiin qabatame yeroo eeggatee timaatimiin isaa akka gaariitti fayyadaa ture dura fayyadamaa ture kun bishaaniin ammadha malee gara kana otoo hin ta'in garri kun ifaa batalee lafa bishaanii ture maksaa ture sinoo guddaa tasitti qaqqaba ture mutuluu marraayyi edda bishaan gaaratti qabamee baddaatti bishaanas qaqqabuu dadhabee lagdi iddoo baay'eetti gaddabamee cite bishaan hin galu ture iddoo kana. Dargaggoota kanneen deeggaraa kan jiru Yuunivarsiitiin Amboo hojii dargaggoota kana tumsuun jalqabe kan babal'isu ta'uu pirezidantiin Yuunivarsiitichaa Dr. Baayisaa Lataa himaniiru. Waan piraaktisii kana immoo yookiin barmaatilee kana immoo gara fuulduraatti sirriitti cimsine dargaggoota keessumaayyuu hojii dhabdee ta'anii maatii wajjin jiran lafti qonnaa akkuma beeknu dhiphachaa dhufaa jira. Nama ummatti baay'achaa dhufaa jira. So lafa xiqqaarraa oomisha guddaa argachuu akkaataatti dandeenyu irratti yuunivarsiitiin keenya qorannoof qo'annoo adda addaa gaggeessaa jira. Qorannoodhaan wanti baasnu immoo hawaasa bira qaqqabuu qaba. So bifa kanaan egaa dargaggoota naannoo keenyatti argaman keessumaayyuu cimsuun dargaggeessa cimsine yoo ta'e qonnaan bulaa cimsina maatii cimsina waan ta'eef daa'imni cimsine yoo ta'e maatii cimaa waan ta'eef ba'aa maatiirra jiru sunitis dargaggoonni sun yoo of danda'an ba'aa maatiirraa salphisna waan ta'eef san giddu galeessa godhannee hojjechaa jirra jechuudha. Waggaatti al tokko qofa oomishuun galma wabii nyaataa milkeessuuf qabame milkeessuun hin danda'amu kan jedhan Dr. Baayisaan Yuunivarsiitiin Amboo qonnaan bultoota caalaatti fayyadamoo taasisuuf muuxannoo duraan qabuun dabalatatti dhaabbilee biroo waliin ta'uudhaan qorannoo haarawaa xiyyeeffannoon hojjechaa jiruun fayyadamummaa hawaasaa kan mirkaneessu taas jedhaniiru. Gara alaatti ba'anii dargaggoonni kun yeroo tokko qofaa oomishanii akka isaan ta'aniif achiin booda moggaa guutuu ta'anii waan oomishan sun nyaatanii fixanii immoo bara dhufus
rakkoo biraa keessa kan galleef amma isa kan erga irraa kaasaniin booda sattaanutti immoo kuduraalee adda addaa naannoo kanatti ni beekama. Kuduraaf kuduraa adda addaa kan akka dinnichaa shunkurtaan kun baay'ee ni beekama. Garasittis egaa bakka naannoo bishaan jirutti bishaan illee yoo danda'ame gargaarree jechuudha. Gara sunniinis cimsuu karoora qabna. Egaa harka tokko waan hojjetamu fiixa bahu jiraachuun danda'u. Yuunivarsiitiin haga danda'e waa tokko ni godha. Dargaggoonnis akkasuma of gargaaran hawaasnis of gargaare. So waajjiraalee qonnaa seektaroota garaagaraa kana wajjin walitti dhufeenya gaarii qabna. Isa kana immoo sirriitti cimsine uummata keenya bira sirriitti akkaataa qaqqabuu qabnuun bira geenye yoo ta'e rakkoo amma keessa jiru kana keessumaayyuu wabii nyaataan of danda'u irratti tattaaffii biyyi taasisaa jirtu kana nus qooda keenya ni baana jennee shoora keenya ni baana jennee amanna. Kanuma cimnee kan itti sufnu ta'a jechuudha. Yuunivarsiitiin Amboo oomishaa fi oomishtummaa qonnaa guddisuuf dameesaa magaalaa Gudaritti argamutti qorannoowwan qonnaa garaagaraa fi sanyii mooraa yuunivarsiitichaa keessatti heddummeessaa jiru qonnaan bultoota biraa geessisuuf xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuun simameera. Muuxannoo hojii qamadii jallisiidhaan oomishuu bara darbe argatan fayyadamuudhaan bara kana oomisha qamadii olaanaa argachuuf hojjetaa akka jiran godina Jimmaatti qonnaan bultoonni aanaa Goommaa fi aanaa Gumaay ibsan. Bara kana naannoo Oromiyaatti lafa hektaara 600 jallisii qamadii oomishuuf hojjetamaa jiraachuu biiroon qonnaaf qabeenya uumamaa Oromiyaa ibsee jira. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Jimmaatiif Teedros Tola. Godina Jimmaatti qonnaan bultoonni aanaalee Goommaa fi aanaa Gumaay muuxannoo bara darbee argatanitti fayyadamuun qamadii jallisiin oomishaatii jiru. Isaanis qamadii jallisiin oomishan kanarraa bu'aa gaariillee akka abdatan himaniiru. Kana milkeeffachuufis qamadiin jallisiin misoomsaatii jiran kun kilaasteraan hojjetamaatii akka jirullee dubbataniiru. Dargaggoon yeroo baay'ee osoo humna qabanu osoo beekumsa qabanu ta'anii hojii dhabne jechuu rakkoolee adda addaa dubbachuu dhiisanii anis kanaan dura taa'eetan akkan hojii hin qabneen dubbataa ture. Hojiin immoo maallaqa malee akkan hojjetamneen dubbataa ture. Amma garuu sirriitti hubadheetan ofumarraa ka'ee akkan hojii kana hojjedhee jijjiiramuu danda'u amaneetan gara hojiitti seeneetan jiran. Muuxannoo kana kanaan durallee haala kanaan oomishuu miidiyaadhaan hin dhageenya. Muuxannoo kana ramadamaa gandarra jiruu fi dee jirantuyyii haalli kun bu'a qabeessa qaba. Haala kanaan qotaa jedhanii karaa saaqanii itti nu galchan. Mataa kootti mucaa kooti wajjiniin gara hektaara 5 wayiiti kana nama qochisiisaa jiru. Jallisiin hojjechuun faayidaa inni qabu fakkeenya ganna gizee qonnee jenne caalaatti aramaadha kan lafa keessaa yaa'u. Jallisiidhaan hojjenne immoo lafti birraa waan ta'e jennaan aramaan hin bahu. Kanaafuu jallisiidhaan hojjechuun danuu namayyuu hin jaayisu bu'aa qaba jedheen itti amaneetti gale. Lafa kanarratti duraanii akkuma beekamu yeroo tokkicha bichaadha kan oomisha kan argataa turre. Waggaa kana akkuma beekamu qamadii jallisiidhaan jedhanii jennaan oomishne oomisha gahaa irraa argataa turre. Bulchaan aanaa Gumaay obbo Umar Abbaa Qoyaas gama isaaniitiin tooftaa qonna kilaasteraa qindaawaa ta'een hojjechuun callaa fooyya'aa ta'e argachuudhaaf hojjetamaatii akka jiru ibsaniiru. Oomisha gara hektaara gara kumtaala 70,000 akka aanaa Gumaaytti in oomishna hin arganna jenneeti qabannee kan jirru waan ta'eedhaaf waliigalaan uummanni kan keenyas qamadii jallisiin isheetii fi mootummaan gadi buuse kana faana dammaqina guddaadhaan karaa guutuu ta'een lafti jallisiif oolu tokkollee lafatti afuu akka hin qabnee fi haala uummanni kan keenyatti dammaqee jiru kanaan immoo gaafa laallu karoora kan keenyaa ol naannoo hektaara 1,400 jennu sana kan qabanne olitti akka raawwachuu dandeenyu wantoonni namatti agarsiisan jiru. Bulchaan godina Jimmaatti Jaanii Naasir akka jedhanitti immoo godinichatti lafa hektaara 46,000 caalu irratti qamadii jallisiin oomishuuf hojjetamaatii jiraachuu himanii kanaafis galteen qonnaa barbaachisaan hundi qophaa'uusaa dubbataniiru. Utuu bishaan kana qabnu, utuu lafa kana qabnu nuti ogeessatti fayyadamne qorannoo qonnaatiin karaa deeggarameen biyya kana jijjiiruu hin dandeenya. Kanaaf immoo wanti biraa addaan jiru kutannoodhaan kaanee uummata keenya hirmaachifne biyya kana jijjiiruun nurra jiraata kan jedhudha. Matoor paampiidhaaf bishaan ittiin obaafnu uummata keenya jallisii qonnee inni lammataa tiraaktara gara teekinooloojiitti gara ce'umsaatti ce'uun nurra jiraata waan jedhuudhaan mootummaan jijjiirumsaa kun murteeffatee. Kanaaf akka godina keenyaatti dhugaa dubbachuudhaaf tiraaktaroon matoor paampii amma dhiyeessii keenya jechaadha. Callaa guddisuurraa jammare xaawurraa jammare nuti dhiyeessiidhaa malee uummanni daangaadha hanga daangaatti. Lafti tokko ittiin
naannoo bishaanii jiru aga'u buluu irra hin jiraatu. Hoogganaa itti aanaan biiroo qonnaaf qabeenya uumamaa Oromiyaa fi itti gaafatamaan damee misooma kuduraaf muduraa fi misooma bunaa obbo Muhammad Saanii Amiin akka jedhanitti immoo muuxannoo qonna qamadii jallisii misoomsuu bara darbe argameen bara kanas marsaa lammaffaadhaan lafa hektaara 600 caalu irratti misoomsuudhaaf karoorfamuusaa ibsaniiru. Hojiin godina Jimmaatti eegalame kunis karoora kana galmaan gahuudhaaf gumaacha olaanaa kan qabu ta'uusaa eeraniiru. Jallisii marsaa tokkoffaatiif marsaa lammaffaatiin yoo xiqqaate hektaara 600 ol waggaa kana qamadii kana qofaan uwwisnee oomisha qamadii biyya alaatirraa galuudhaan sharafa biyya alaattiin dhabaa turre kana bakka ittiin buusnee bira darbuudhaan qotee bulaan keenyas ammas galii fooyya'aa kanarraa argachuudhaaf jiruuf jireenya isaanii haala ittiin fooyya'uu danda'u irratti hojii bal'aadha jechuudha kan hojjetamaa jiru. Fudhaan tanaasitti wanni argaa jirru godina Jimmaa keessatti sochiin taasifamaa jiru haala kanaan cimee yoo kan itti taate karoora qabanne kanaa olitti milkeessuu akka dandeenyu abdii waan namatti horuudha jechuudha wanni asitti argaa jirru waan ta'eef qotee bultoonni keenyas warri kana keessatti hirmaataa jiruu fi warri immoo lafti isaanii midhaan ammarraa ka'aa jirus yeroodhaan midhaan isaanii irraa ka'uudhaan sagantaa kana beekuudhaan wanti kun waan baay'ee barbaachisaa ta'e waan ta'eef jiruu isaanii bira kutee biyyattiidhaaf deeggarsa guddaa akka godhanitti xiyyeeffannoo olaanaatti kennuudhaan akka hojjechuu qabanis ergaa koo gamanumaanis dabarsuuf hin barbaada. Gabaasni kuni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Jimmaati. Godina Arsii aanaalee garaagaraa keessatti oomishni qonnaa lafa hektaara 600 ol irraatii sassaabamaa jiraachuu waajjirri qonnaa fi qabeenya uumamaa godinichaa beeksisee jira. Gabaasa Mallasaa Amdee nuuf erge Abaaboo Maammuutu dhiyeessa. Aanaa Heexoosaa dabalatee godina Arsii aanaalee garaagaraa keessatti oomishni qamadii bal'inaan oomishama. Hojimaata qonnaa baratamaarraa gara kilaasteraatti jijjiiruun ammoo oomishni qonnaa fooyya'utu himame. Qonnaan bultoonni aanichaa kilaasteraan oomishuun waggottaniif muuxannoo qaban. Keessumaa wayitaa sassaabbiin oomishaalee ga'utti qisaasama oomishaalee hambisuu danda'u himaniiru. Irra caalmaa amma kilaasteraan walitti gurmaanee hojjechuuf faayidaan isaa maaliin bu'a qabeessummaan isaa namoonni duraan addaan bibittinnaanii oomisha oomishuu irratti kompaanara gaa argachuu hin danda'anii namoonni immoo walqixa oomishuu hin danda'anii maaliif qotee bulaan adda dureen jira jiddu galeessi jira harka qalleeyyiin jira kan bakka takkaatti hoo gurmaa'e immoo bu'a qabeessa ta'a maaliif hojiin hojii dorgommii ta'a. Kilaasteraan qotuun keenya baay'ee nu fayyada maaliif sanyiidhaafis ta'e xaa'oodhaafis ta'e sararaanis facaasuudhaafis ta'e hojii waan hundaafuu mijaa'aadha. Yeroo sassaabbii midhaanii kanarratti naannoo tokko waan ta'eef maashinni kunillee gizee dhufu naannuma tokko irratti yaa'u wanumaan numaaf hunda keenyaafuu bakka tokko tajaajila nuu kenna waan ta'eef filatamaadha. Godinichatti qonnaa bara 2013-14tti lafa hektaara 600 fi 800 irratti oomishaalee garaagaraa uwwisuu kan himan godina Arsiitti hoogganaatti aanaa waajjira qonnaaf qabeenya uumamaa Mustafee Huseen kanneen kana keessaa lafti hektaara 300 fi 88 ol kilaasteraan misoomuu himaniiru. Akka waliigalaatti aanaalee 25 keessaa yeroo ammaa sassaabbiidhaaf aanaa gara 13 irratti sassaabbiin eegalamee jira harkaa fi yookaan humna namaatii fi maashinaan jechuudha akkuma arginu aanaalee 18 irratti lafti hektaara gara 122 sassaabamaa jira jechuudha amma already sassaabamee galeera jechuudha. Lafa kanarraallee oomishni isaa naannoo kuntaala miiliyoona 3.1 sassaabamee galee jira jechuudha. Godinichatti yeroo ammaa oomishni ga'e sassaabamaa jira waan ta'eef oomishni ga'e kunis rooba waqtii isaa hin eegneen akka hin miidhamnee fi hojii sassaabbii irratti xiyyeeffatamee hojjetamaa jiraachuus dubbataniiru. Parsantii 70 akka godina keenyaatti lafa waliigala qotamu keessa kanaaf kombaanara godina keenya keessa jiru qofaan gahaa waan hin taaneef kombaanara godinoota ollaa aanota ollaarraa akka seenanii sarviisii kennan tajaajila kennan isaan waliin marataa turre isaanis akkuma san kombaanarni baay'een seenaniitiin sassaabaa jiru jechuudha. Godina Arsiitti lafa oomishaalee garaagaraan uwwifamerraa oomishni kuntaala miiliyoona 20.5 walitti qabamuuf karoorfamuus himameera. Daawwattoota keenya oduu isaa kana osoo hin xumuriin irra deebi'uun ijoo isaaniin si yaadachiisa. Dhaabbilee fi mootummoonni dhiyaa gama miidiyaa isaaniitiin mootummaa Itoophiyaa burjaajessuuf carraaqqii taasisaa jiru jedhan deetaan ministeera dhimma alaa Ambaasaadder Reedwaan Huseen. Gareen shoror keessaa Abuut iddoowwan naannoo Amaaraatti weeraraan qabatetti qabeenya birrii biliyoona 200 olitti tilmaamamu mancaasee jedhame. Qonna utubaa diinagdee Itoophiyaa ta'e qonna ammayyaatiin utubuudhaaf gahee isaa baachaa jiraachuu dhaabbanni dhiyeessii meeshaalee qonnaa keenya beeksise. Daawwattoota oduun isaa kanaaf qabanne kanan gammaatti hordofaa turtanidha. Yeroo gaarii.